Ashamaa harka fuune kun qophii addaa keenyaa guyyaa irratti keessummaa ta'uu qabadhee dhiyaadheen jira. Keessummaan koo hayyuu saayinsii hawaasaa kan ta'anii obbo Dibaabaa Tasfaayee jedhamu. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin tura. Obbo Dibaabaa baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eddan. Gaarii obbo Dibaabaa guyyaa gaaffii fi deebiin keenya kan xiyyeeffatu dhimma waqtaawii yeroo ammaa haala biyya keenya irratti keessumaa immoo dhiibbaa gara biyya ambaarraa biyya keenya irra gahaa jiru ilaalchisee wantoonni garaagaraa gara kallattii garaagaraa irraa ka'aa jiru. Sana irratti xiyyeeffannaa akkuma beekamu jijjiiramni akka biyyaatti ega dhufee booda biyyoonni dhiyaa jechaa biyyoonni westernii ta'an kun Ameerikaa dabalatee jijjiirama akka biyyaatti dhufe kanaa fi deeggarsa garaagaraa kennaa turuun isaanii ni yaadatama. Kanuma wajjin wal qabsiisee araara biyya Eritiriyaa fi Itoophiyaa gidduutti taasifameefis muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin hanga badhaasa Noobiliis akka argatan ta'ee ture. Haa ta'u malee garuu yeroo dhiyoo kana rakkoo naannoo Tigraayitti uumame wajjin wal qabate tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu mootummaan naannoo Tigraayitti fudhatee wajjin miidiyaaleen gara dhiyaa jiran kun yeroo garaagaraa sarbaminni dhala namaa raawwateera naannoo Tigraayitti sanyii duugii raawwateera kanneen jedhan jiru qaba kama adda addaatiin wanta adda addaa ka'aa tureera. Kanuma wajjin wal qabatee mootummaan Ameerikaa uggura viizaa Itoophiyaa irra keessee jirti. Kanaafis namoonni waan garaagaraa kaasaa jiru wanti ugguru kun kaa'amee jiru namoonni akkuma beekumsaatti akkuma ilaalcha mataa isaaniitti tarii mootummaa Itoophiyaa sochii ni taasisaa jiru. Maxxantummaa biyyoota dhiyaa jalaa bilisa ta'uuf sababa deemaa jiruu fi kun akka milkoofnee fi Ameerikaan dhiibbaa taasisaa jirtu kanneen jedhan jiru. Gama biraadhaan immoo sarbaminni mirga dhala namaa Itoophiyaa keessatti raawwatamaa jiru sababa Ameerikaa se yaaddessuu fi waan kana dhaabuudhaaf fi mirga dhala namaatiif sababa yaadduuf warroonni jedhanis jiru kan isheen tarkaanfii kana fudhachaa jirtu. Akkasumas immoo biyyoonni namoonni tokko immoo fakkeenyaa fi hidha guddicha Itoophiyaa wajjin wal qabatee Ameerikaanii itti dhiyeenya guddaa kan isheen qabdu biyya Misiraatii fi aantummaa biyya Misiraatiif agarsiisuu barbaaddu wajjin wal qabatee tarkaanfii kana fudhattee namoonni jedhan jiru. Asin akka hayyuu tokkootti akka dhimma siyaasa biyya kana addunyaa kana gadi fageenyaan nama ilaalu tokkootti maddi rakkoo nuti Ameerikaa wajjin qabnu kun Ameerikaa Itoophiyaa irraa qabdu kun maal fakkaata maanni maddisaa mee achumarraa kaan obbo Dibaabaa. Galatoomii obboleessa koo Amaanu'eel mee akka aadaa Oromootti sagantii xiqqoo tokkoo fi kadhaadhaanan jalqaba. Yaa Waaqayyoo, yaa Rabbi, Waaqa dhugaa, Waaqa haqaa, haqa malee dhugaa malee nan dubbachiisin. Waaqa Oromtichaa, Waaqa Maccaa, Waaqa Tuulamaa, Waaqa Borontichaa, Waaqa Booranaa, Waaqa hundumaa beektu. Rabbi afaan koo keessaa waan dabaa, waan dhaloota dogoggorsiisu afaan koo keessaa akka hin baane na gargaari. Yaa Waaqayyo, waanan dubbadhu kun dhugaa lafa jiru qofaa. Waan dhalootaaf keessa isaa keessaa guca qabsiisuuf ifa ta'uuf barnoota ta'uuf Rabbi dhugaa malee soba nan dubbachiisin waan doofaa nan dubbachiisin waan wallaalaa nan dubbachiisin. Yaa Waaqayyo, uummata haqisaa jalaa badee jira, dhugaansaa jalaa badee jira. Dhugaaf akkan dhaabbadhu, dhugaaf akkan dubbadhu, haqaaf akkan dubbadhu na gargaari. Ulfinni siif haa ta'u. Galatoomii obboleessa koo dubbii har'a ta'aa jiru kana bubbee har'a ka'e kana context yookiin immoo haala waan tokko keessatti ta'u keessatti ilaaluu yaala. Yaa dhalootaa, yaa Oromoo dhaga'i. Dhugaa lafa jiruun sitti muuf deema. Dhugaa lafa jiruun sitti muuf deema. Olola odeeffamu bubbee kaafamu miti.
sirriitti dhaggeeffadhu. Bubbeen har'a ka'e kun waa'ee mirga dhala namaa, waa'ee namni miidhamuu etuu hin ta'in, bu'uurri dubbii kanaa, maddi dubbii kanaa bakka biraa jira. Hubannoo kana yoo qabaatte bubbee har'a ka'e kana sii galuu danda'a. Yaa Oromoo, si qofaa miti. Ardii Afrikaa biyyi hiyyeessa jedhamtu hundumtisaa wanta Ameerikaan mataa isheetti itti murteessiten sitti muuf deema har'a. Etuu ani hin dhalatin waan lakkuu akkas bal'oo fakkaatu kana lafa nuu keessatti biyyan guddanneef poolisii hojjetanii icitiidhaan waan ittiin hamma har'aatti nu naaffisanii, nu jaamsanii, nu caccabsanii ittiin nu jiraachisaa ba'aniin isinitti mahar. Poolisiin jara kanaa waan bal'oo fakkaata. Asiin de-industrialization jedhama. Asiin depopulation jedhama. Afaan keenyaan yookiin context haala dubbiin kun itti hubatamuun isinii ibsa, isinii qisira. De-industrialization jechuun ikoonomiin biyya hiyyeessaa hin guddanne akka Itoophiyaa, Somaalee, Sudaan maal fakkaattu kun akka isheen naafattee kadhattuu taatee jiraattuu kan jedhu. Akkasuma jedha wantichi. Ikoonomii biyyan guddannee infeeble jechuun akka nama dhukkubsatee lafarra foqooquu qabdii jedhaan. Depopulation jechuun akka isheen hin dhalle, akka isheen waliin horre. Namni kun biyyi tokko qabeenyaa guddaan ishee dhala namaati. Namatu saayinsii uuma, namatu fala uuma, namatu teknoolojii uuma, namatu heeraaf seera gaarii hojjetatee ittiin jireenya qabbanaa, jireenya ulfinaa jiraata. Sammuun kun akka hin baay'anne hammuma baay'atee qaroon keessaa ba'a. Qaroon keessaa baay'ata. Abbaan fala fidu keessaa baay'ata. Abbaan waan dhugaa, waan haqaa hojjetu keessaa baay'ata. Abbaan qotu keessaa baay'ata. Abbaan soqu keessaa baay'ata. Abbaan aramu keessaa baay'ata. Beekaan biyya tokkoo aramtuu, soxxuu, haamtuu, bataa'uu, dhooftuu, afarsituu. Afarsuun habaqiif ija adda baasuuf afarsa. Beekaan biyya tokkoo, qaroon biyya tokkoo habaqiif ija adda baasuuf, mukukkula biyya isaaf dhalootaaf ta'uuf, ifa ta'uuf, guca ta'uuf janni uummata keessaa dhalata. Hayyuun uummata keessaa dhalata. Uummati kun akka inni goota hayyuu beekaa janna hin baay'ifanne depopulation kun ta'uun guddinni hawaasi yoo namni baay'atee waan keenya nurraa hir'isa. Kanaaf depopulation waan jedhamu itti hojjechuu qabna jedhanii poolisii lafa nuu kaa'aniiru. Bal'oo tokkorra. Inni tokko immoo industrialization jechuun bara baraan akka qotiyyoodhaan yookiin qambarriif gindii baannee jooraa baajjajaa hafu. Harreef gaangoodhaan malee akka gaaf tokko waan gaariidhaan, konkolaataadhaan, xiyyaaraan waan gaariin hin deemne. Mee ilaalaa jabana kaakayyuu kootii boojji bakka hin dhufee amma Finfinneetti torban meeqa, ji'a meeqa nama fudhata. Akka kana xiqqoon hafnu barbaadu jarri kun. Poolisii lafa kaawwatantu jiraan. Poolisii kana attamitti isa jedhu itun ittiin galiin attamitti hojiirra oolchatu isa jedhu. Mee waan tokko waan beekaan tokko jedheen isinii himaan. Afaan Ingiliffaan dubbiseen isinii hiikaa. Dhalootaa dhaggeeffadhu. You cannot enslave a mind that knows itself. Comma, that values itself. Comma, that understands itself. Wangrai Matae, nama jedhamutu jedhe kana. Nama of beeku.
nama gatii ofii beeku, ulfina isaa beeku, nama of hubatu, sammuusaa gabroonfachuun hin danda'amu jedha namichi kun. Jarri kun nama isaanii keessaa tokko kan jedhe uummati garba jedhamtu gurraachi akka ifi sammuushee hil'inne gooneeti bulchinaa bara baraan gabroonfannee jiraannaa jedhe lafa kaa'e. Kanaaf akka keessi keenya nutti jaamu dirgim nutti godhanii sammuu keenya keessa keenya ifa keessa keenya nutti dirgim godhanii wanti xiqqoodhuma hojjetannee garaa keenya guuttannee illee akka hin bulle nu godhan. Barsiisa isaan nu barsiisan kaarikulimii isaan lafa nuu kaa'an kan isaanii ijjiin ol hin fakkaatu. Burjaajii nu barsiisan. Doofummaa nu barsiisan. Of wal'aaluu nu barsiisan. Hankeenya isa warqee keenya dhiifnee biyya isaanii akka hawwinu. Isaan faffatoo kan keenya nyaachaa faffatoon achi jira seenee akka hun achi hawwinu nu godhan. Kuni daba guddaadha yaa dhalootaa. Kan keenya saamuu dhuufuu un immoo kan biyya dhiifnee achitti isaaniif godaannu ishee sammuu qabdu keessaa funaannatanii jireenya isaanii ittiin fooyyeffatu. Kan qoricha uumuuf, kan teknoolojii haaraa uumuuf, kan medical scientist gurguddaan sammuu gurguddaa isaaniif qabbana fidu, jireenya badhaadhinaa fidu keessaa funaannatanii uniin nutti baacu. Mootummaa biyya Afrikaatiin mana barumsaa private ta'u, dhuunfaadhaan ta'u, abbaan barbaade yookiin bitatu yookiin dhiisuu jedhu. Hansaanii biliyoona meeqatti baasanii sirna barumsa isaanii beekumsi dhaloota akkatti waan gaarii waan haaraa hojjetatu investitti godhu. Hankeenya mana barumsaan ijaarinaa jedhu. Hankeenyaan qotinaa gabaarraa bitachuu isinii wayyanuun jedhu. Kan keenya yaadinaa nuun jedhu. Isa yaadu isa sammuu qaroo keessaa guurratu. Hansaanii qaroo nutti ergu miti. Hansaanii warra shira xaxu nutti erguun. Hankeenya biyyin guddanne yeroo hundaa sammuu isa gaggaarii isa saayinsii uumuuf isa best medical scientist ta'u teknoolojii haaraa uumuuf information technology waan adda addaa injineera gaggaarii keessaa funaannatu. Unitti immoo warra shira xaxu nutti ergu dhalootaa kana dhagaye. Kuni Oromoodhaaf jaalala gaarii qabu sitti hin fakkaatin. Biyyati keessa jirtu kun badee jennaan Oromootu irra caalaa miidhama dhagaye. Akka of hin beekneef nuraatessa. Hojii kana attamitti hojiirra waan kana attamitti hojiirra oolchatu isa jedhu. Tu achitti darbinii ifa maal tokko tasfaayin. Tarii dibaaba. Tarii amma kan amma akka addunyaa akka Afrikaatti ejjennoo isaan qabatan qofatu hin ta'in Itoophiyaa umarratti Ameerikaa biyyi jedhamtu maan ishee rakkoon isheen kallattiidhaan bakka kanarraa rakkoo qabdi waan kanarraa rakkoo qabdi jechuu hin dandeenyaa ilaata. Eeyyee waan an dubbadhu kun isatti rarraa. Maaliif amma har'aatti jarri kun wantani waan bal'oo fakkaatu jedhu kun wanta nu hudhu. Wanta isaan lafa kaawwatan kun akkaataa isaan ittiin geggeeffatan isa kana wajjin olitti hidhataadha. Kanan dubbii kana qisiree lafa kaa'aaf. Maal jechuudha? Kana gochuudhaafi jedhu jarri kun the third world police states jechuun mootummaan nama nyaataa nama qarxamsee nama caccabsee nyaatu itti utubuu irratti hojjechuudha jedhu. Maaliif jennaan namni yoo bilisa ta'e yoo dimokiraasiin dhufe namni isaaniif hin ajajamne yoo mootummaa aangoo qabate badhaadhina fida isa isaan iyyumanuu lafa kaa'an sana cabsee ba'a.
ifatu dhufa namni bilisa yaaduu danda'a waan haaraa falachuu danda'a biyyi tokko hawaasi tokko bilisummaa malee mirga malee haqa malee bakka tokko ga'uu hin danda'u bilisummaa ittiin yaaduu dandeessu ittiin falachuu dandeessu yaadatuu hin nayin etuun sodaatiin gadi baasuu dandeessu bilisummaan dandeettii keessaa baasa mirgi yookiin tasgabbii qabaachuun confidence ofirratti amantaa qabaachuun keessa kee keessaa gaarii fida isa si keessa awwaalame warqee ol baasa warqeen kun gaafa ol ba'u gatii isaatu beekama gatii guddaa qaba akka nu keessatti dirqim jedhee awwaalamee hafuuf isa nama caccabsu isa boquu nama cabsu isa nama ajjeesu isa nama kolaasu isa kana hojjetu kanaaf bineensa akka wayyaanii nurratti ijaaranii tumsanii poolisii isaanii kana akka inni geggeessu amma mootummaan dhufe kun waan isaan hojjetan yeroo hundaa sansalata morma keetti kaa'anii akka saree finyoodhaan si gotatanii deemu yooti ajajamteef akka wayyaanii akka mallasfaa sitti salphisu sirraa xiqqooshee yooti ajajamuu diddammoo xiqqooshee si hudhu amma mootummaan jiru kun ajajamuu maqaa diduuf harka micciirtee wanta keenya keessa lixuu hin dandeessu maqaa jedhe resistii godhuufi kanaaf amma mormatti xiqqoo wanta sana sansalata sana dhaloonni kutatee ba'uu qaban kanaaf biyyattiin kun immoo wanta ittiin sodaatamtu qabdi maaliif uummata akka Oromootu keessa jira uummati kun uummata akka arbaatti ilaalamu arbi kun sossoqossaa jira sirriitti gadi qabuu qabna takaaluu qabna gaadiyuu qabna jedhuun miilla cabsuu qabna akkan soqossine jedhuun yoo ol ka'e waan baay'ee godha isa irratti tuulame kana caccabsee keessaa ba'a isa jedhu sodaa qabu jarri kun sodaan kun immoo biyyattii qofaatu hin ta'in biyyuma hundaa dammaqsuu dandeessi guddisuu dandeessi yaadi gaariin burquu danda'a hariiroo gaariin yoo uumame namni ollaa wajjin olii gale walirratti shira hojjechuu dhiisee gaarummaa hojjete walijjin nagadate walijjin hojjetate beekumsa wal jijjiire wal tumse wal ijaare Somaaleen Suudaan Keeniyaan Jibuutiin Eertiraan hundumtuu Uganda yoo walitti dhufani cimina ta'u cimina kanaaf utubaa taati biyyattiin kun dirgamitti gochuu qabna isa jedhutti murteessataniiruun maaliif amma har'a kunoo Sudaaniin ol nyaachisaa jiru Somaalee ol nyaachisaa jiru uniin ol nyaachisaa jiru yaa dhalootaa dhaga'i kamiseetti wanta ta'e dhaloota dhaga'i warri manni isaa gubate jireenyi isaa bade hin beeka tokko mana keenya keessa fiduuf deemu jarri kun hin gowwoomin kanarratti beeki maaliif kaleessa wayyaaneen obboloota keenya kolaaftu mana hidhaa keessatti akka foon hoolaa waaddu cal jedhan viizaa tokko hin dhorkine gaafa sana nutti bitanii nutti ijaaranii sirna nama nyaataa the third world police state isa jedhu sana sirna akkasii nurratti ijaaranii barabaraan kadhattuu taane daakuu boobee daakuu bisingaa daakuu qamadii kadhachaa hankeenya faffatoo coomatuma akkasitti nu hambisuu barbaadu biyyattii kanarratti kan xiyyeeffataniif ajajamuu kan didde nama ajajamuu dide by the way nama aangorra jiru hin ajjeesu jarri kun hin ajjeesu hin dhiisu jal jedhe yoo danda'ameef hin ajjeesuun yoo danda'ameef hin ajjeesu kanaaf qoqqobbiin himaan yaa dhaloota kun shira xaxame barabaraan isa nu kolaasanii beekan isatti baratan sana amma dammaqtee kana keessa ba'uuf deemti badhaadhina guddina jechaa jirti deebicha kana dafnee yoo kolaafne malee waa gaansitee waa dhalchuu dandeessi ulfeessuu dandeessi isa jedhu sodaatu jarri kun kana malee dubbiin waa'ee viizaa dhorkuu waa'ee ummati Tigraay miidhame miti
namni tokko miidhamuun irra hin jiraatu salphachuun irra hin jiraatu pirinsipilii kooti kun abbaa fedhe biyya fedhe isa ta'u Darfur Sudaanis Somaalis isa ta'u Itoophiyaa keessa isa ta'u namni ulfinaan kabajaan jiraachuu qaba yaa dhaloota isa alaa mana kee gubuu sitti dhufu itti yaaddadhu isa keessa keetii sirreeffachuu hin dadhabdu mala qabda raacitii qabda qaroomina qabda waan si gargaaru jira borol gorfattee wal morodattee wal tolfachuu dandeessa sirreeffachuu dandeessa mari'achuu dandeessa manni kee erga gubatee garuu mana keessa teessee mari'attu hin qabdu mana keessatti waan xiqqoollee bixxillattu boqqolloo keessatti waaddattee nyaattullee hin qabdu mana sirratti gubuuf deemu dhalootaa dhagaye isa doofaan bubbee bobbaasu kana hin dhaga'in ija kee dirgimsitti godhanii bubbeedhaan qilleensi si fudhatee qilleensi gashuudhaaf deema itti baradhu isa kan keetii suuta sirreeffachuu dandeessa qaawwa mana keetii duuchachuu hin dandeessa waan gaarii irraa immoo gara fuulduraatti biyya guddaa biyya ardii Afrikaa irra darbuuf hojjetachuu hin dandeessa amma balaa sitti dhufe kana itti dammaqi ofirraa qoladhu yoo dammatte yoo ijaarte malee yoo qaawwa kee kana argatan qilleensi xiqqoon dhufee citaa kee kana qaawwa kee kana bal'isee sirraa duguuguu danda'a kanan dhaamsa sii dabarsa dhaloota. Gara gaaffii keenya tattaa'utti gaafa deemnu kanuma wajjinii wal qabatee qoqqobbii yookiin uggurri viizaa kaa'amee jira. Amma maal jedhaa viizaa kana yeroo qoqqobbiin kaa'amu uggurri yeroo kaa'amu hooggantoota irra kaa'ame kan jedhu jira. Mee viizaan kun hooggantoota irra uggurri kun kaa'amuunsaa miidhaa maalii qaqqabsiisuu danda'a akka biyyaatti? Kanuma wajjinii wal qabatee immoo akkuma beekamu Ameerikaan kana dura sekuriitii Itoophiyaatii fi deeggarsa guddaa laachaa turte ammas akkuma waliigalaatti dhaabuu isaanii ibsaniiru haa ta'u malee garuu gara kan tajaajilaa kan fayyaa irratti kan barnootaa irratti kanneen adda addaa irratti immoo akka kennan immoo himaniiru mee qoqqobbii kanaanii miidhaan kana irra ga'u dhuguma hooggantoota mootummaa viizaan dhorkamuun qofa moo hawaasa biyyattii irra miidhaan hin ga'ame lachansaa addanaa baasaatii hordoftoota sagantaa keenyaatiif ibsimi. Qoqqobbii viizaa jechuun nama murtaa'e viizaa dhowwachuu jechuun warri viizaa barbaadu kun warqee Waashingteniitii dhaqee jaamboo jeetiidhaan fe'ee nuu fida miti. Isaani isa kan keenyattiin saaman nuti dhorkuutu irra jiraatayyuu jarri kun akka nu bira hin dhufne galagashuu qabna galagashoo jennaan fanqalaachisoo jetteedhaan jaartiin. Dubbii kana unitu galagashuu qaba. Amma jarri kun ollaa keenya miti maal hojjetu Jibuutiiti. Jarri kun fira keenya miti Kanaadaatu ta'e ollaa isaaniiti. Meksikoatu ta'e ollaa isaa. Maal hojjetu nu biraa? Maali kaadhimaa keenya moo jaalallee keenya moo maa inni jarri kun maal hojjetu ollaa keenya isa jedhu dhalooti hubachuu qabaan. Yaa dhalootaan gowwoomin namoota qubaan lakkaa'aman viizaa dhowwachuu miti jarri waanii kee kana morma kee kana hudhanii ummata guddachuudha barbaadu kana hawwii qabu ho'insa keessa jiru kana dirgim gochuu barbaadu naaffisu barbaadu maaliif waan adda addaa hojjetanii akka naafan yoo gabaa nutti cufu karaa nutti cufu karra nutti cufu immoo isaanirra caalle ol darbuu danda'u qabnaan outsmart gochuu qabu maaliif malaan hojii keenya hojjetachuu dubbii akkatti nagaa keessatti nagaa buufan akkatti ol ijaaru gara bal'inaan dhiifama olii gochuudhaan wal rakkisuu wal danquu wal hidhuu wal reebuu wal ajjeesuutu hin ta'in wal jaallachuudhaan bilisa ta'ee namni dandeettii qabu hariiroo gaarii uummatee gara hojiitti gara guddinaatti akka maal ta'u maali waan meeqa nuu kennu jarri kun himee amma dhugaa dhumatti jara kanatu uummata kana nyaachisee quubsee jiraate jedhee namni amanuu nama fayyaa natti hin fakkaatu. Kanaaf viizaa dhowwuun kun ittiin doorsisuudhaan saayikooloojikaalii sammuu keenya qalbii keenya kana nu jeeqanii sodaadhaan anesthetic jedhama kun anesthetization
yookiin sedating jedhaman wanta nu fajaju akkuma anesthetikii waraananii yeroo operation godhan akkas godhanii wanta keenya muruu barbaadu jarri kun hin fudhatin reject godhi hin kojen maaliif ummata sana cabsuuf wanta karaarra bu'e ka waan sochii jirtu kana wanta namni akka irribarraa ka'e dimimmisa kana keessa sossoqossaa jiru kana dadammaqaa jiru kana isa kanan barbaadan jarri karaan hojjetamu kun waan olitti dhamuun jiru kun electric laayiniin olitti dhufu kun waan ijaarsa tokkotu dhufuuf deemaa akka barbaanne akka duriitti akka sasaree mormatti kaawwatanii waan godhatanii deeman kana kutachuuf deemti jarattiin kun morma waan ittiin huunee ittiin gototannu kana kutattee deemuu nu harkaa ba'uuf deemti isa jedhu malee nama xiqqoo viizaa maal godhanii warra hojii mootummaa hojjetu kana miidhuu miti dubbiin uummata miliyoona 110 naaffisanii caccabsanii gadi buusuudhaaf amma jabana dhukkubi kun dhufe kana keessatti illee kan isaan lafa nuu kaa'an miliyoonni 25 yookiin miliyoonni 30 keessaa hin jedhaniitii kana eeggachaa ba'ani garuu rabbi harka nurra qabeera ammas waaqi dhugaa waaqi haqa harka nurra qaba yaa dhaloota nagaadhaaf gaariidhaaf isa gaarii keetti soqad isa dhimma sii baasu isa gaarii sii fidu isa qabbana sii fidu isa nagaa sii fidu isa jireenya gaarii sii fidu isa irratti xiyyeeffadhu isa irratti hojjetadhu nama xiqqoo miti dubbiin jara kana sinaaffisuuf si beelessuuf si deeksuuf si caccabsanii akkati foqoqxu malee akkati deemtee fiiddee iyyuma kana jala jaamummaa kana jala doofummaa kana jala baajjajummaa jala kana gidiraa kana jala akkati hin baaneef akkati jala baqattee hin baaneef kana sitti hojjechaa jiru yaa dhalootaa dhaga'i isa doofaan kee dubbatu isa wallaalaan kee dubbatu hin dhagayin ulfina keef dhugaa keef haqa keef bilisummaa keef boquu kee qabattee akka dhala namaatti ulfinaan biyya kee keessatti jiraachuuf isa si keessa daddabe qajeelchachuu dhibbachuu dandeessa isa kanatti beekan dubbiin viizaa nama xiqqoo nama 5 yookiin 10 dhoowwatan miti namni viizaa barbaadu kun dhaqee warqee biyya Washington Ameerikaa keessaa nuu fiduuf miti Awuroopaaf ammaaree nuu fiduuf miti isaan kan isaan barbaadan isa ummata caccabsu isa ummata miidhee jiraatu barbaadu isa kanammoo ummati akka ummata keessatti burjaajii uumanii ummata akka tasgabbiin arganne mootummaan akka inni garaa jabaatu akka inni gara humnaatti deemu isa kana hojjechuun illee shira maqaa ta'eef kana beeki namni beektu kana hubadhuun jedha dubbii waa'ee viizatti nama xiqqoo miidhuu miti biyya miidhuudhaaf deemu hubannoo kana qabaachuun barbaachisaadha. Tolemee xumurarratti egaa gareen tokko tarkaanfiin yeroo ammaa Ameerikaan fudhachaa jirtu ati baay'ee bal'istee kaastee dhimmi kun dhimma hooggantootaa miti dhimmi kun dhimma uummata miliyoona 110 olii irratti fudhatamaa jirudha. Wanti kunis uummata Itoophiyaa kan hin tarkaanfanne cabsuudhaaf kan xiyyeeffatamedha jetta. Haa ta'u malee garuu immoo humnoonni tokko gareen tokko tarkaanfii Ameerikaanii fudhachaa jirtu kanarraa bu'aa siyaasaa arganna jechuudhaani. Gocha Ameerikaan fudhachaa tarkaanfiin Ameerikaan fudhachaa jirtu kun akka waan gaarii ta'etti namoonni dubbatan jiru. Maqumaan Itoophiyaa ta'anii mee gochi kun tariyaatti ogeessa seeraatis nan beeka akka biyya ganuutti ilaalamu tarkaanfii biyya Ameerikaa Itoophiyaa cabsuuf fudhachaa jirtu kana nan deeggara jedhamu ibsataasaa kun akka biyya ganuutti ilaalamu kanumaan xumurree sagantaa kan yeroo biraa immoo itti fufna. Gaariidha maaltu jira sitti fakkaate poolisiin jara kana biyyan guddanne hunduma ishee irratti iyyuu kan xiyyeeffatu ta'ee biyyooleen 13 keessaa adda ba'amee itti xiyyeeffatame keessaa biyyi Itoophiyaa jedhamtu tokko biyyoota kii jedhaman biyyoota sirriitti caqasanii akka isheen ol hin kaane godhamtu keessaa maqaa isaanii himuu nan danda'a
Biyyooleen 13 Ameerikaan itti xiyyeeffattu poolisiin isaanii ilaalu kana keessaa waa'ee uummata akka namni kan guddanne population waanidha. India, Bangladesh, Pakistan, Nigeria, Mexico, Indonesia, Brazil, Philippines, Thailand, Egypt, Turkey, Ethiopia, Colombia jedha. Amma warri doofaan jara kanaaf ajajamtu mataan ishee akka isaan irratti daba hojjetamu kan of wallaale raatutu jira. Sanaariyoo tokko ni hima. Maatii cimaa tokko keessaa yoo loltee humna waa tokko gochuu dadhabdee maatii sana keessaa tokko adda baafteeti waan adda biraatti buufta. Waan adda biraa sammuu keessa akka inni mana sana qaawwa banu. Akka inni mana sana keessaa waa fuudhee gurguruutti ka'u, qaawwa waa uruutti ka'u. Uruu yookiin immoo waa jeequmsa kaasu. Maatiin sun tasgabbii kan argan nagaasaa, ciminasaa, waliigalteesaa akkasitti doofaa keessaa fuudhaniiti leenjisatanii waa xelxaba afaan kaa'aniiti uummata balleessuu barbaadan biyya balleessuu barbaadan sana akka wayyaaneen ikkoo qorophisa beektu qorophisi garaan qabdu callumatti waan murti. Kanaafi waan baay'ee balleessa qorophisi malee garaa xiqqoo sana keessatti waa nyaatee etuu quufuu danda'a ta'e waan xiqqoo ishee baala xiqqoo tokko nyaatee quufuu danda'a. Garaan qabu wayyaaneen garaan qabdu amma biliyoona meeqa saamtee ammas baraanin saamaa jetteeti kunoo bowwaa qilleelitti. Doofaa akkasiin irratti ijaaraniiti Oromoo keessaa, Samaara keessaa, Tigiree keessaa, Sunduma keessaa doofaa waan amala booyyee qabdu, amala bineensaa, waraabessaa qabdu achi keessaa funaannatanii gantuu qofaa miti kun bineensa jedhamee rejected ta'uu qabdi kun. Maaliif sartifikeetii ishee maqaa ishee miti. Maqaa baadhattee deemti, okkotee qullaa baadhattee deemti waan dhalooti keessaa waraabbatee dhugee dheebuu ba'uun qabdu. Qullaa isheeti. Qullaa akka qorophisa garaa hin qabnetti deemtiin. Kanaaf akka quraa, akka simbirroo wayii wacci malee waan tokko waan keessaa namni of beeku, namni naamusa qabu, namni haqa beeku, dhugaa beeku, uummata isaatu beeku akka wayyaaneen kunoo nightmare itti uumte. Kana waggaa 4 dura uummata Tigraayin qoqqophachi waan ta'eeran maaliifi daba dhufuuf jiru, salphina dhufuuf jiru himeera isaati irratti. May 2017 itti himeera uummata Tigraay salphina guddaa sitti dhufuuf deema akka naazii. Jarri kun si salphisuuf deemu adaraa harkaa ba'i. Furgaafadhu kiyyoo sitti kaa'an waan si keessa kaa'an kana kutadhu ba'i jedhee dubbadheera. Kana fakkaataa gantuu qofaatu hin ta'in akka qorophisaa kan garaa hin qabneedha. Dhaloonni of eeggachuu qaba kanan jedha. Tole egaa baay'ee galatoomii sagantaan kun itti fufaa torban immoo dhimmuma kanaa wajjin wal qabsiisne uummanni tarkaanfii akkamii fudhachuu qaba, mootummaan tarkaanfii akkamii fudhachuu qaba isa jedhu bal'isnee gadi itti deemna. Sagantaa keenya guyyaa har'aa asuma irratti xumurre wayyaa. Egaa anaa wajjin egaa waamicha koo fudhattee naa wajjin gaaffiif deebii gochuu keetti maqaa kootii fi akkasumas maqaa hordoftoota sagantaa keenyaatiin hedduun si galateeffadha. Ati sulfaadhu. Thank you very much.